ka'iitiin deemna iddoo mucaan kee jirtu lafa mucaan kee jirtu sittan himaa ati kan barbaadu mucaa keedha miti ajii jalaa hateera jedheeniin ani bakka isheen nagarra caaluu nagaa waaqayyo waaqa jiraataa bakkaa fi kallattii iddoo isin jirtan hunduma keessatti isiniidhaaf baay'ee hordoftoota Qeddoo YouTube jedhu jalatti kan argamu kan jirtan hunduma keessaniif akkasuma immoo warri maatii ta'aa jirtan guddaa galatoomaa guddaa kabajoomaa isiniin jechuun jaaladha. Egaa akkuma beekamu guyyaa kaleessaa jaartiin Ajjii fi Ajjiin Caaltuu irratti marii gaggeessanii marii irratti xumuranii dubartoota walitti qabeetii iddoo akkasitti waameeti gowwoomsiitiin irraa buustamuun irraan buustu jedheenii bakkee jawween mufti garaagaraa jirutti jedhee Ajjiin gorsaanii ture jechuudha. Daa'ima akkasittiin akkas godhumu jettee ishiin immoo dubbachaa turte jechuudha. Haa ta'uyyuu malee namoonni baay'een koomentii jalatti Caaltuudhaaf bilbilaa Caaltuun dafaa qaqqabaa jedhanii obboleettiin tokko garuu amma viidiyoo buuseen ergaa fi bilbila ishee qaba jettee dubbattee turte. Dhugaa dubbachuudhaaf obboleettii keenya galatoomi jenna. Iddoo jirtutti gooftaan si eebbisu. Akkasumas immoo bilbilli bilbilamee fi Caaltuunis ofirratti argitee jirti jechuudha. Isaan dura garuu ishee maal goote Caaltuun osoo hin dhagahin dura jaartiin Ajjii Caaltuudhaan gaafattee turte jechuudha. Ka'iitii in deemnan jedhaan yeroo ishiin dhufte jettee yoo ishiin immoo deemuu baatteetti ta'e yoo ishiin duukaa bahuu baatteetti ta'e ani kinuma baay'ee uffadhee taa'ee ishee eegaan jira. Ka'iitiin deemna iddoo mucaan kee jirtu lafa mucaan kee jirtu sittan himaa ati kan barbaadu mucaa keedha miti Ajjii jalaa hateera jedheeniin ani bakka isheen na wajjin yoo deemte waan irratti ta'u hin ta'a. Isheen immoo na wajjin hin deemne taanaanii waan qophaa'uuf sana ofii mataa isheedhaa fi waan irratti qopheessite sana ofii mataa isheedhaa fi fudhattii isheedhaaf ta'a jettee dubbattee turte jechuudha. Haa ta'uyyuu malee egaa yeroo Caaltuun dhuftetti har'aa sabiraasii adda sabiraasii bareedaa ta'ee namatti tolu ta'e tokkoon siif qabaa ka'iitii wajjin hin deemna kinoo uffadhee taa'een si eegaa jira. Bakkee mucaan kee jirtu argeera mucaa kee immoo Ajjii jalaan ate jettee gaafa Caaltuutti odeessituyyuu Caaltuun ani si wajjinidhaan hin deemu ati maalidha jedheeni si wajjinidhaan deema ati maal kootidha obboleettii kooti moo haadha kooti jedheen si wajjiniin deema ani si wajjiniidhaan hin deemu. Kanaaf iyyuu yoo dhugum mucaa fuuteetta ta'eera ta'e mucaan harka kee jirti ta'eera ta'e dhaqiitii asitti naa fidi. Osoo iyyuu immoo mucaan fuuteetta ta'e iyyuu mucaan isa keetti ta'eera iyyuu ta'e immoo poolisootatti geessitee kennita turte. Xaxan irratti xaxaa jirta. Waan ati narratti murteeffatte waan ati narratti kaayeffattetu jira malee dhuguma ati anaaf yaaddee miti. Anaaf yaadde miti ani baay'een si jibbayu yeroo si argee natti hin toltu jetteeni jirti jechuudha. Oduu dhiisiti ka isin jedheera ka inni deemna jetteen jechuudha. Ani si faana hin deemu jettee Caaltuun akkasuma itti fufte jechuudha. Wajjiniidhaan deemuusaa siin naannee ishiin akka sajjiin jedheen sana taasisuudhaaf jechuudha. Maaliif bakkee tokkotti geessitee fuutee manaa baatee rukuchaanis yoo ta'e dirqamaanis yoo ta'e ofirraa buusisuudha. Kaayyoon ishii mana hidhaa sanarraa hafuudha waan ta'eef kan ishiin akkana godhattu jechuudha. Haa ta'uyyuu malee ishiin diddeetti jechuudha. Yoo ishiin diddee jette yoo ishiin diddee namaan itti bitaa jette jiru ammas namaan itti bitaa nama ergan itti bitee booddee carqii ishii irraa baasaati qullaa viidiyoo waraabaa. Gaafa sana qullaa viidiyoo waraabaati viidiyoon irratti ergitu viidiyoo gaafa qabaadhee viidiyoodhaan ishii doorsisaa jira jette jechuudha. Sababiin isaayyuu abdii jechuudha. Abdii magartuun kana dura viidiyoodhaan waraabdee hanga har'aatti mucaan sun viidiyoo akka hin gallakkifamne saba Oromoo fuulduratti akka hin gallakkifamne jedhee sababa viidiyoo sanaatiin ijoolleen baay'een akkasumas immoo ijoolleen baay'een illee gadaa gallakkifamu maal yoo gallakkifame yoo jedhan iyyuu inni garuu hin barbaanne isaan immoo isaan isa doorsisu jechuudha. Jaartii Ajjii bira kaameraan abdiillee akkasumallee kompiitarallee akka jirullee ni dubbatama garuu sodaadhaaf kabajaaf jedhee inni egaa waan hunduma isaayyuu dhiise. Kanaaf ishii kanas immoo akkas gochuudhaaf kan isheen namatti bitee viidiyoo waraaba jette jechuudha. Ammayyuu isheen xalli ishii xaxaadhuma jechuudha. Dhugaa dubbachuudhaaf waan dhumti waaqa inni ta'e waan abbaa hiyyeessa waan haadha hiyyeessa dhugaa Caaltuu faana haa ta'u
kadhata keessaniidha wajjiniin ta'a kadhadhaaf isiniin jechuun jaaladha maaliif ishiin ammayyuu xofoo dhadhaa ta'e qopheessaaf jirti jechuudha qopheessaaf jirti jechuudha yoo ta'u baate akka ishiin hin jiraanne akka ishiin hin duuneen ishii godhachi baasee jechuudha na caaltuunis immoo beekatteetti maaliif achi na baastee mana kana keessatti wantoonni garaagaraa waan jiruufi akkasirraa hin beekamne achi na baastee na hajjeeste nagatuufi jennaan ay inni hin beekama lubbuun nama harkatti baay'ata taanaan jedhe kana dura gaafa qoricha laattuuf akkasitti maa yaadiin jechuudha isa kanadha ammayyuu jabeessitee daftee ariifachiiftee poolisootatti viidiyoota kana agarsiistee viidiyoo ishiin iddootti mucaa argeera jettee kanaa jechuudha yoollee ilaaluu baattellee namni tabbumti ta'ellee sitti agarsiisee geessitee atattamaan itti agarsiisuu qabda jechuudha ishiin sodaa tokkoyyuu hin qabdu jechuudha na isa kanadha ishiinis immoo caaltuunis immoo egaa xaxa isheetti xaxa wala maal haasaa ooltanii ajjifaana maal dubbachaa ooltanii maal waliin jechaa ooltanii na bafusuma ajjiin hin dhufne jette maqaa isaatiin ajjiin dhufee hin beeku kaleessaas hin dhufne har'as hin dhufne ajjiin dhufee hin beeku jette namni ajjiin osoo mana kana keessa seenuu arge jira ajjiin dhufeera hin sobdaa kanaafiyyuu ajjiin dhufeeran siin jedha dhufeeramuu hin dhufne dubbadhu haasa'e jennaan lakki ajjiin hin dhufne maalaaf qopheessitere maalaaf gootere ani maalan si godhe kana hundumaa maalin si godhe maalidha kan inni si taasise jennaan omayyuu nan taasifne maayyitaa maafiyyitaa maalidha inni si yiisiisu rakkatuma kaastati yeroo hundumayyuu jetteen jechuudha na bakka kamiyyuu ishiinis wajjin hin deemu jetteetti kuni baay'ee gaariidha garuu jechuudha ammayyuu dubartiin kuni boolla ofii qotaa jirti jechuudha boolla ofii qotaa jirti akkasumas immoo ishiin jireenya biyya lafaa kanaa nagaa jetteetti nagaa fixeeraa jiraadheeraa waan hundumaanuu nagaa jettee murteeffatteetti garuu immoo caaltuun jiraadheen dhala koo guddifachuu barbaada jechaa jirti haa ta'uyyuu malee jechuudha akkasittiin kan ishiin sobdu akkasittiin kan ishiin maal jettu ajjiin hin dhufne jettee utuma jettu boodarrammoo ajjiin dhufeera garuu waa'ee kee miti kanaa sofne anaadha manaasaa jaalatamtu yaadee dhufee garuu wanti goone hin jiru jettee jechuudha na baay'ee nama gaddisiisaa waaqayyo gaa'ii haala hunduma keessatti caaltu faanaa ta'uun siniin jedha subscribe keessaniin laayikiidhaan na waliin ta'a laayikii naa godhaa warri ilaaltan laayikii naa godhaan siniin jedha sheebbifama shaalom